Akkam jirtu nagaa keessan ani nagaa kooti galata waaqayyo har'a buna dhugaa sinaasofsiifna jenneeti buna dhugaati sinaasofsiifna jenneet reefuma sagantaadhaa dhufne mucaan na cireeffata mataa koo akkana godhe maa miti maa jechuu miti ilaalina kuffi jedhee yaalaa hiikkate innaa buna dhuguufi jedhaadha buna dhugaa waa sinitti ma jedheeni jechuudha namoonni tokko gisee tokko tonkoolii namarratti yaadu maalumaafuu daanii mee buna kana nuu buusi buna dhugna jechuudha isin nu faana ta'a yaada qabdan nu gaafadha asumaan mee gaafii tokko siniifan deebisa warreen buuk irratti deebisanii na gaafattanii dhaqnee barsiisuu dandeenyaare eeyyee isiniin jedhe bar eeyyee garuu oddoo bantan sana dhaqxanii banuu dandeessu isintu bananatti fakkaatennaa yaadu isin haadha buukii san isa kaan hin beeku gaafadhee isinitti innaa akkasin isiniin jedha hundaafuu jedha nu faana ta'aasin buna dhugna na akkasi kaamera xinnoon irraa fagaate ta'uun oluu sagalee koo iyyee mana baballeesse hin dhaga'amu sagaleen eenyuun qabu sagalee guddistuudha inshaalla nan bitadha hundumaafuu jechuudha koottaa buna dhugaa buna duratti nuti buna dhunnu warra buna dhugu kuno buna dhugu sinin jedhe soogidda fidatte sukkaaran hin buufatin sukkaarri hin jiru gaatiin waddadee jira waan ta'eef soogiddaan buufadhu dhaqifne soogidda yella dhaqifdiitti buufadhu soogidda yeroo hundumaa yeroo buufattu jechuudhaati buna soogidda shiinii tokkotti naqadhuuti itti buufadhu ana bichaadha ittiin buusi sukkaara yellatti naqadhu achitti naqadhu amma ittiin buufattee soogidda sukkaaran buufattee isammaa ishii kana dhugii taanu soogiddaan buufadhu bakka anduratti soogiddaan hundunni kanaafan soogiddaan buufadhu soogiddaan takkaa dhoddu amma guddattee xinnoo yeroo keenya geessutti isa kana ta'u amma dhugiiti isa kana booda guyyaadhaan gizee buna dhudhu jechuudha yeroo hunda waan dhudhuu miti garuu innaa buna dhudhu soogiddaan bakka kuno kan koon qabu ufishiti yoona lamatti na itti naaqee cimee mi'aawu kan koo qabeenyuun kootti arabbati nooro walakkaa isaatti qici ofiif itti naqattimi akkasitti kanaaf akkan gooti bakka ila gaaf tokko gaaf namni jiru akka namni narra laallee sukkaara yoollee itti qicatte walakkaa maankaa itti qicatte gaaf kan garuu guutummaan isaa soogiddaan dhugi fayyisaatti himtee garuu ila fayyisaadhaan fira ishiin fayyisaatti himtee wal ajjeefne ittimte ila soogiddan na ubaafte ulashii
Soogidaan dhuginaan jettee bite suma deema tokkoffaa qoq ittiin naallolchiisee jechuudha. Ani akka isaan sitti miidhagsaa maan buufadhu. Innaan ni jiru soogiddumaan buufadhu. Maanni duratti soogiddumaan dhunna amma ta'e malee. Soogidaan dhugi. Innaa akkasii dhiifama gidduun galee ijoollee. Naanyu jetteeti. Gaaffii yoo qabattan naa barreessa. Ijoolleen gaaffii deddeebitanii na gaafattan maa gochuu hin danda'u akkaataa isin ibsu hin danda'u garuu ani kan hin beeku buukiin namatti kennadhee dhufee rakkina qabaaree kan naan jettan jirtu. Falsi aggaataami piraankiin ishii godhee. Dhattee soogidda fidatte ittiin dhudhi beektitti soogiddaan dhudhi. Ishii jecha innaa meexinnoo turtetti muufifa isaa too dhufe. Way gudu. Pranki taate taga. Soogidaan dhuddee beektaa dura. Buna dhudhume tokkitti beekan buufadhu jedheen. Dhugaa waaqa dhudhu malee jedheen buna dhugu baay'ee naan jette. Dhugi bunaan jedheen. Lakka fuufanii. Lakka fuu jedheeni kanaafis soogidaan dhugi jedheeni. Anyways beekan godha jechuudha. Durammoo isinittan hima jedheeni akka isinitti godhabe akka pirankii godhummoo isinitti beera milikeetan jechuudha. Hundaafuu akkasii isiniin jedhaa hordoftoota koo buna dhugaa jirra. Pirankii dafee naan galu namatu naa jedheen bakka namaa silatti dhaga'amu kan zimmi jedha. Siree waaxee nama nan boocisa garuu hin danda'u. Maal goota ka? Uma kersin jedhu obbo Asheetii. Marana sotuman akkan godhu. Kun akkasitti simbiyattee buufattee teesse. Bunas buufadhu innaan dhattee soogidda bidattee iftee weera soogidda weera bu'u. Soogiddaan buufachuudha bol fudhatte. Homaa miti danda'uun akkana. Warra raba deemta warra akkanaati. Yoo obsa qabaattan. Innaa gajjedhi isiniin jedhan gajjechuu. Innaa ol jedhi isiniin jedhan ol jechuu. Dhaqinaan kootu naan gochuu jechuudha. Anyways, isuma yaadeen kana hojjedheeni soogidda naa dhuddoo hin taane nama laaluun jira mitire nama abbaadhuma nama laaluudhaaf madaaluudhaaf jechuudha. Akkasiin isiniin jedha pirankii gochuufani waa'ee pirankii kanas baay'ee beektu gin irratti hojjedhe esheetteerti normaal gootetti jechuudha. Anyways, akkasii isiniin jedha chaanaala koo warra taatan seenetti subscribe godha. Buukii warri biyyatti dhiibni hundi maal godhe nama zarafa ree nu zarafu jechuudha ree ama nu dhoowwu himoo warri hattan an hundumaa isiniin hin jenne shakkiin akkasii jira nama shakkisiisa nama hamantu yoo ta'e malee jedhee dubbadheen. Gaaffiin mucayyoo immoo buukiin biraa qaba naa kennuu didanii. Zim jedhee irratti lakkoofsaan irratti galchuu waan naan jetteef hin deebisee malee hunduma namaatu akkaawuntii irraa baafata nama jalaa hin jenne maatii amanantanii deemtanitti homtuu tuquu dhiisuu danda'a. Kan abbaan baafate jira, kan daa'imti baafatte jira, kan obboleettiin baafatte jirti akkasitti jechuudha. Ani yoo amantan rakkoo hin qabu yoo amanu baattan garuu wanta akkasii amma baay'ateen isiniin jedhe. Akkasii yaada qabdannaa barreessaa pirankii koo irrattis baay'ee.